duuchisiisa. Kolfa walirraa cinna kolfuun na callisiisa. Nanawwe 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 naawwisiisa. Kolfa walirraa cinna kolfuutu caba koonaa deebisa. Wallagga paayileetti boloraa bararaa. Wallagga xiyyaaraan bararaa. Hambo injineera pilaanii haxannai. Hambo injineera pilaanii haxannaa. Salaalee gootumaa weellisee shaallala. Biyya jiniraal Taaddasaa Birruu Leencaa garii Tuluudhaan. Biyya Baalee Roobee Bonaa Gannas Maraa. Arusii atiliitii Warqee Samaaraa Qananiisaa Baqqalaa Xurunesh Dibaabaa. Jimma dooktoriidha Jimma Abbaa Jifaarii rakkattuudha yaala dooktora biyyee Adaanech Abeebee. Yaa suura jannata keessaa yaatti bu'ee Ashitatii miira bilchoo siin barree Owisilaahi si kutatee dhadhaabee. Habariyu bariin barra deegganna ganda dabarsinee birraan boraafamna itti dhufina fuuldurri keenya bal'ina itti dhufina fuuldurri keenya bal'ina. መገርሳ በዳሳ ወይንም አቡነ ጴጥሮስ። ውድ የሀገሬ ልጆች ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ይህ የምንገኝበት ቦታ በትክክለኛ ስሙ ብርብር ሰጎሮ ወይንም አሁን በሚጠራበት ፒያሳ በመገርሳ ሐውልት ጋር ነው የምገኘው። ወይንም በሃይማኖት ስማቸው አቡነ ጴጥሮስ። ይህንን ጀግና ያፈራችው የሸዋ ኦሮሞ የቱለማ መሬት ነው። አቡነ ጴጥሮስ ወይንም መገርሳ የተወለዱት በ1875 ነው። ሰላሌ ፊቼ ኮሶበር የሚባል ቦታ ላይ ከእናታቸው ከይክበው በዳሳን የተወለዱት። ይህ የኦሮሞ ጀግና ናቸው። ኦሮሞ አለኝ ከምለው ጀግናዎች መካከል መገርሳ በዳሳ ወይንም አቡነ ጴጥሮስ የጥንካሬን ተምሳሌት ለዚች ሀገር ብዙ ዋጋ የከፈሉት ይህ ጀግና ናቸው። ሀገሪቷንም ያስጠሩት በ1927 በኃይለ ሥላሴ ወይንም በጃንሆይ ጊዜ ከፍተኛ ጦር ነበረ ከጣሊያን ጦር ጋር። ያኔም ከጣሊያን ጦር ጋር ወደ ጦር ግንባር አብሮ ሄዶ ነበር። እናም ሰዎችን እያበረታቱ ለጦርነት እያነሳሱ ነበር ይህ ጀግና። እናም በማርሻል ሩዶልፍ ግራዛይን ተቀዳጅቶ የመጣ ሀገሩ ላይ ጦርነት የታወጀውን እሳቸው ነበር እስከ መጨረሻ ሲከላከሉ አብሮ ሲያበረታቱ የነበረው። ጣሊያን በ1928 ንጹሐኖችን እየገደሉ አቡነ ጴጥሮስ የኦሮሞማን ስሜት ስላላቸው እጅግ በጣም እያዘኑ ነበር። ያኔም አቡነ ጴጥሮስ ተያዙ በጣሊያኖች። ጣሊያን እችን ሀገር እንደምታስተዳድር አደባባይ ውጣና ተናገር አሉት። ሞቴን መርጣለሁ፣ ይሄ ህዝብ እንደዚህ እየተሰቃየ እንዲህ እየተግላላ ንጹሐኖች እየተገደሉ ወጥቼ አልናገርም አለ። ኦሮሞ ሁሌም ርኅሩህ ነው። እንግዲያውስ እምቢ ካልክ አሉት። ሞትን ፈረዱበት። የሀገሬ ልጆች ለጠላት በፍጹም እጃችሁን እንዳትሰጡ ጠንክራችሁ አንድነታችሁን ፍጠሩ አሉ። እሳቸውም ተሰዉ። በ1938ም ብርብር ሰጎሮ ወይንም ይሄ ውብ ሆኖ የሚታየውን ፒያሳ ሐውልት ቆመላቸው። በሎሬ ጸጌ ገብረ መድኅንም ደስ የሚሉ ግጥሞች ተጻፉላቸው። እንግዲያውስ ኦሮሞ ስለ ራሱ ታሪክ ሲያወራ ዘረኝነት እንዳይባል፣ ምክንያቱም በዚች ሀገር ውስጥ ብዙ ዋጋ ከፍለዋል፣ ብዙ ውለታ ውለዋል። ክብር ለጀግኖቹ ቺን ሀገር ለዛሬ ድረስ ያደረሱት። ቲክቶኬን follow አድርጉኝ፣ ዩቱብ ቻናልን ገብታችሁ subscribe አድርጉልኝ። አመሰግናለሁ። ቀጣይ ስለማን ልስራላችሁ? Haacaaluu Hundeessaa Oromoon bifannee lammiif kumaa jira lubbuu deebii hin qabne ijoollummaa isaatii karaa gabsoo gorii tirii alagaa dararamaa ture hoggaan boreegamee beenachi nafee nutu garmaangaa kayoon illaa kufee. Ilaamee ijoo Oromoo keenyattu akkas jedhee mammaake kan fardaan barbaadan lafa namatti dhufaa. Ayyaana gaarii baga geessan nagaatti. Boyfriend Boontuu jalaan cabe. Yoom cabe? Hin dhageenye moo biyyi buloo deessaa jiru? Gudii ani yooman siif dhagee. Wayi gudii. Mataan intala kanaan bareedu. Ani ishii kami? Ishii garaa isaan. Ani ishii garaamu? Ee. Wiigiidha. Wiigii miti qabsiista? 200 qabsiisi. 200 qabsiisi. Kinoo. Kinoo. Nuu qabi. Wiigii miti. Abbaa nyaatittan keenya. Ee. Takka kaleecha dhuftee? Habiibi kaamtu Oromiyaa. Maaltu nagaa jira dhuftee laan tokko barbaadde. Ani silaa keessa jiraadha. Tokko kalee xixiqqoo jireetu rakkatti ilaalu. Namni mana namaa hoolaa fuutanii deemtan. Isinumti mataa keessan hoolaa dhaalii jirti. Maaltu tagalcheree hoolaa ta'e bagan ta'e immoo. Tokkos immoo kaleessa dhuftee girri girri dhiisaa Oromoo. Girri girri malee dubbiin jiraare. Obboleesso. Dhiifama naa godhi. Lafa kaa'i. Lafan godha kidoo. Kidoo era lafa godheera. Amma maal si gargaaru ree? Milishaa gandaatti nan himin qaba. Milishaa gandaatti nan himin. Ittiin deebiini dhiifama si godheera. Lammaffaa ittiin deebi'u. Lammaffaa ittiin deebiin. Hin deebi'u ani. Maddii iyyuu hin gawan siruma isaatu iyyuu. Garuu itti deebita taanaan. Maddii iyyuu hin gawan. Tole. Tole. Tole tole. Ittiin deebi'u. Takkitti hin tuqu iyyuu raawwata. Maddii iyyuu hin gahu. Amman baasnaa? Guyyaatti 200 baasa. 200 moo? 200. Faxariidhaaf moo? Faxariif. Meeqa argattarree asii? Wallahi asii uummata akka waan jabaa argannu hin jiran waan guddaa. Yoo akkana rabbi namni gargariin akkana birrii 200 300 yoo nuu kenne haganuu bakka wanni argannu guddaan jiru. Eessa bultan? Barkaatoo bula. Barkaatoo meeqa kaffaltu guyyaatti? Mana bultii? Mana bultii birrii 30 kaffalla. Birrii 30? Inshaallah ani kan kaffaltii kan siree kan nyaata keessanii birrii muraasa isiniifan kenna. Inshaallah birrii 2000 isiniifan kenna amma. Birrii 2000 kanaan immoo du'aa inuu godhaanuufisi. Eshi rabbi isin haa kennu. 1 2 3 4 5. Qoy kaa dura misira haasamu rabbi. Itti dhuftaa kee. Kun birrii 2000. Eshi. Sadaqaa keessaniif isinii ta'a du'aa godha. Eshi barakaa rabbi isin haa kennu muraada keessan rabbi haa guutu. Amiin du'aa godha. Keessan rabbi haa baasu. Amiin. Waan guddatti rabbi isin haa baasu. Amiin. Rabbi fiixaa teessan agartanii haa duroomsu. Amiin. Agartanii fiixaa teessan rabbi rakkisini. Bismillaahi rabbi isin haa duroomsu. Emmeen mana hin jirtu mimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Kabigaa. Emmeen mana hin jirtu mimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Malee asoo beeko. Ashii akkana goona. Ashii ammannee waloona. Ashii akka jabbiloota. Nan tuqne jettee kakatti lukan dadhaabsise siree jalatti. Kabigaa. Kabigaa. Nan tuqne jennee kakatti lukan dadhaabsise. Siree jalatti. Ano yaa waleetoo. Awwawwaashi. Jaarsi loon hin eegu. Awwawwaashi. Dhimma marrachiisa. Awwawwaashi. Ohoo ohoo. Qabigaa. Ehee. Maarree. Amboo katamaa jira abbaan alangaa natti kennime isa sarbaa walakka. Ohoo. Ehee. Amboo katamaa jira abbaan alangaa natti kennime isa sarbaa walakka. Maalo yaa waleetoo. Awwawwaashi. Jaarsi loon hin eegu. Obboleessa kiyya. Dhalaan akkasii jaallattu ni beektaa? V8 bitadhu. Laalamee ajaa'iba rabbiin torbaan dabregaa miiliyan baaksa fakkaadheetiin miidiyaa irra gabbee ture bareedee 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 maasha Allah osoo namni naan hin jeein kunoo akkanatti ilaala akkattiin kunoo laa qarxam ija na goote laal ijji namaa miidiyaa kana gubbaa laal maasha Allah jechuun beekan gaa namni babbareedaan akka kiyyaa gizee miidiyaa irra gabbee zannaxee bareedee uffatee miiliyan baaks fakkaatee gizee dhufe miidiyaa irra maasha Allah jaa agartaniimi laala akkanti. Rabbiin ijannarraa oolcha alhamdulillah rabbil aalamiin alhamdulillah rabbil aalamiin addunyaarraa galeetiin keekalee fe'een gadda innaan bareedee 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 miidiyaa rabbihi namni maashaallaa naan hin jenne kanaaf hin nyaadhame jechuudha. Kara deemtuun akka dingata wal afaan dhufnee tiktaa kana gubbatti qarxamna goote. Kara Oromoon duraanuu jette kara deemtuun maashaallaa jechuun beeytuu yoo irraa garagaltee malee. Laanni maayistee Oromoo. Shaggy shaggy to shaggy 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 to shaggy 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 shaggy። በጣም ቆንጆ ሴት ነሽ። እንዳንቺ አይነት ሴት ለትዳር ቢያገኝ በጣም ደስ ይለኛል። እውነት ችግር የለም፣ ከተግባባን እንጋባለን። ነገር ግን አንድ መስፈርት መሙላት አለብህ። ምንድን ነው እሱ? ንገሪኝ። ከአሁኑኑ ለመሙላት ዝግጁ ነኝ። ስሜ በጣቱ ይባላለሁ። ስለዚህ ስሜን መጥራት መቻል አለብህ። ምን አልሽኝ? በጫቱ ጫት ከኔ ምን ያደርጋል ደግሞ? በጫቱ ሳይሆን በጣቱ ነው። በጣቱ በጣቱ በጣቱ። አሁን ገብቶኛል። በቃቱ በቃቱ በቃቱ። ለአሁኑ አልቻልክበትም። ሂድና ሸምድደህ ና። ይቅርታ ረስቻለሁ። አንዴ ድገሚልኝ። በጣቱ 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 በጣቱ። እሺ እሺ፣ ሰምቻለሁ። አመሰግናለሁ። አቤት ሲዋ እንዴት ይከብዳል። በቃቱ ነው ያለችኝ ወይስ በጫቱ ነው ያለችኝ? ወይም በአቱ በቃቱ በጫቱ በአቱ በቃቱ ምንድነው ነገሩ? አልገባኝም። በቃቱ በቃቱ በጫቱ በቃቱ በጣቱ በጫቱ በቃቱ በጣቱ ከሶስቱ አንድ መሆን አለበት። ወይኔ ጉዴ! ምን አይነት አወዛጋቢ ስም ነው ይሄ? ግን ስም ነው ወይስ የሆነ የአሽሙር ነገር ነው? በጫቱ ከሆነ ጫት ትቅማለህ፣ ሱሰኛ ነህ ማለቷ ነው። በጣቱ ከሆነ ደግሞ ስለ ቀለበት እያወራች ስለሆነ ቀላል ነገር ነው ማለት ነው። ወይኔ ተሸወድኩ ተሸወድኩ ተሸወድኩ። ስለ ቀለበት ነው ለካ እያወራች ያለችው። አሁን ሂጄ ጠይቃታለሁ። ቆንጂት፣ አሁን ስምሽ ልንገርሽ እንዴ? አዎ ንገሪኝ። ማን ነኝ? በጣቱ ነሽ። በጣቱ ማለት ማለት ጫትና ትዳር እንደውም አይገናኙም። ጣትና ትዳር ግን ቀለበት ላይ ይገናኛሉ። ኧረ ምን ሆንክ ሰውዬ? ምንድን ነው የምታወራው? ስለ ስምሽ ነዋ። ተው በቃ አትጨነቅ። መስፈርቱ ከአቅምህ በላይ ነው እኮ። ወይኔ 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 አቃጠልሽኝ እኮ። ምን በጣቱ ነሽ አንቺ፣ በእሳቱ ነሽ እንጂ። Yaa boonaa kiyya, yaa bareedaa kiyya, yaa warqii kiyya. Ajab dubbii kee faaruudhaan siree irraa na darbuu barbaadde har'a. Oh, akka malee na borrachiisaa jira bar. Baanaa sirriitti uf jala marii uffadhu kaa silaa yoo badee ciifte qorri si dhiisa. Lakki baanaa fi miti baanaallee sirriitti uffadhee jira na qorrachiisaa jira garuu. Hayyee erga baanaanillee si dhiisuu dide ka'iitii uffata goggodhadhu wal gubbaan akkasitti ciisi akkasitti qorri sirraa baha. Uffata kanaa ol waan boorsaa keessaa qabu guutuu isaa baasee godhachuu qabaaree uffata halkanii godhadhee jira bar. Ooy, atiin kun namaan beektu duraan wayita xiqqoo wayita ani harmee xiyyaan akkana qorradhe jedhuun ofitti na qabdee bar garaa ofii jala na seensiftee qorra narraa baasti. Hayyee erga akkas taate halkan edanaa tana takkatti akka taate ta'ii obsiitii akkasuma qorrattullee buliitii borurraa ammoo harmee tantee waamneetiin asirra waliin bullaa si ammattee qorra sirraa haa baaftu. Waka waka, Samina Nasa. This is an Africa. Personal, international. Ni personal, Abba Ahmashinan, Ana Wala, this is an Mama. Osana Witu, as an Akif Matash, Tagabaya, Dandasho, Hero, Hero, Eshikize, Eramada, Erigize, Eramada, Denda, Dandasho, Ikaya Kambali, Ikaya Kambali, Ikaya Kambali, Akadayada, Akadayada, Bireka, Sumbara, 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 Berite bete bashongora zare, Sumbara mama ye wase sadire, Addis Ababa ye hule chafire, Sumbara mama ye wase sadire, Bale roba inkama, Bale roba, Akotu bale dayadama, Bale misten gedela, Bale misten gedela, Gabriel Baro Kabara. Ale qoraችን ደረቀ ጫማ ሶላለቀ ላቦ ተደረገን እኛም አልደስና እናንተም አልደስ እንዳስደስተን ደስ አለ ሰው 4000 ደስ አለ ሰው 2000 ቼክም ጽፎ ሰጥናል። ሸኪራ ባንድና No, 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 no. Caammaan lama lachuu quturii qaba walqixxoofne yaa warra kutaa 12 walqixxoofne yaa warra kutaa 12. Asuma kakaallateen biyya Booranaa buutii akaraa kan duruu lama singoone adaban duuciisii agaraa. Yagaraa yagaritti yoo argatte nyaattee dhabdurra ftuure asaritti. أنا وقف كلب. شباب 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 وقف وقف وقف. Atumteenyu, atumteenyu. لا والله وين تاني دلقات. سوسي سوسي كا سوسي ما ركون انجرو. أبتي يلا ماما يلا جزاك. ربي زابوده.